Maaliifan Callise. Osoo iyyuu danda'uu sagalee guddise, osoo na fiiguu danda'uu booddeetti fambise, osoo naqa'ee jiru gaqqabee hasaase, eenyummaa koo dhoksee sammuu koo dhiphise, osoo ijaan arguu maaliifan callise? Maaf dhaladhe qaraa kan bu'aa hin buufne, kan ogummaa qabu saba kootiin dhiifne, namni akka kootii maal godha dhalate, kan cal jedhee taa'u hogguyyuu marate, homaayyuu hin argu if jala mil'ate, dadhabbinna ofii yoom takkaa hubate. Kun na biraa ka'ee sabaaf yoo dubbatu, kunis walaloodhaan rakkoo yoo ibsatu, anatti hojiin aartii tokkollee mul'atu. Anis nan dammaqaa ammarraa eegalee, akka na simatan hiriyoottan koollee, yeroo duraa tokko sirriitti dhiphadhee, isiniin wal baruuf baay'ee marakkadhe, iddoo isin jirtan erga iyyaafadhe, qilleensa gubbaa irratti goojjoo ijaarradhe, maqaa mana kootis muzee oromootiif jedheen moggaafadhe. Ammaaf nu qeeballaan walaloon gadhufna, barruu asoosamaas jabduu harkaa qabna, waan hafe guurradhee manichatti ol gala, maaloo nu jabeessa lammii koo.